بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Orma daawwattoota keenna، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته isinin jedha. Asin dura akkuma dabarsine barnaamajni keenna kun akkuma jalqabattu itti akeyne Rabbii keenna kana maaliin beyna? Wanni beynuun waan inni uumeen, waan inni nuu himeeni. Osoo Rabbi of irraa nuu himuu baate, osoo nabiyin Rabbi عليه الصلاة والسلام irraa nuu himuu baatani, akkamitti beekuu dandeenna? سبحان الله، Rabbiin Qur'aana kana keessatti akka inni itti nuu hime, akka itti nuu galutti, wallahi akka osoo xiinxallaan jiraatte, dhaga'uu qofaa miti, xiinxallaa wajjin qara'uu qofaa miti, xiinxallaa wajjin beekuu waliin. سبحان الله، بالله عليكم، Qur'aana akkanatti Rabbi irraa nuu himu, nurraa nuu himu, duniyaa irraa nuu himu, aakiraa irraa nuu himu, waan asin dura dabre irraallee nuu himu, waan of dura dhufullee nuu himu, ka Rabbi irraa nuu himu, ka nurraa nuu himu, ka malaayikaa nuu himu, ka dachii tanarra waan jiru, waan socho'u, waan socho'en irraallee nuu himu, ka samaa'aa fi waan samaa keessa jirullee nuu himu. سبحان الله، isa kana maal goone? Muslimtoonni deemanii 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 Qur'aana kana Rabbiin akka isaan bulluuf Nabiy Allah Muhammad عليه الصلاة والسلام isaan irratti buuse. Seera Rabbii ka irratti jiraachuu nu barbaachisu, kasoo isa irratti deemne, isaan deemne walin miine, rakkoon ilma namaatti isaan argamne. Rabbiin ilma namaa kana maruma isaat haqa kanatti waame. Qur'aana kana wayta buusu Rabbiin Nabiyallah Muhammad irratti عليه الصلاة والسلام ilma namaa maraaf buuse. Namni Rabbi fedheef itti amanee itti dalagee duniyaa tanatti illee gammachuudhaan jiraate. Wallaahi, namni Rabbiin beeke, Rabbiin haqaan gabbare gammadee jiraata. Dhabullee hin rifatu, qabaatullee daangaan taru. Waan mara keessatti Rabbi na argaa, Rabbi na beekaa, wanni isa jalaa dhokatu hin jiru jecha waan beekuuf, wayta namni isa arguuf namni isa hin arginellee haalli isaa haala tokkotti jiraachuu barbaachisa. Qur'aanni kana nu barsiisa. Dhagayaamee waan Rabbi jedhu: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. لا إله إلا الله. أمن خلق السماوات والأرض فأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله. Bal aktharuhum laa yaclamuun. Amman yujiibu almuxxarra idaa dacaah ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. الله أكبر. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. لا إله إلا الله. Qur'aanni kun akkanatti ilma namaa akka inni itti beekutti, akka itti isaa galutti yoo xiinxallaa qabaate, Rabbii tokkocha malee namni ibaadaa haqa godhatu hin jiru jecha ifa nuu galchuuf akkana nun jedha. Laa ilaaha illa Allah. أمن خلق السماوات والأرض، خلق السماوات وما فيها من الشمس والقمر والنجوم والملائكة. أمن خلق السماوات، سماوات تنا وما فيها كيسي كيس جرو أدو جئة urjiidhan ملائكة والأرض وما فيها من جبال وبحار وأنهار وأشجار وغير ذلك. Dachii tanatti ammoo dachii kanallee ka uume, dachii kana keessa ka jiru bahriin tahina, laga tahina, gaara tahina, waan dachii irra jiru tahina, ilma namaa tahina, waan ilmi namaa itti bu'aa buufatu irraa tahina. أمن خلق السماوات والأرض، سبحان الله، اي والله. Dachii tanar akkuma Rabbiin jedhe samaawaata tana wayta uum sama'ii keessa wanni jiru malaayikonni, aduun, subhaan Allah, jiini, urjiidhan eentu uume? Kannin eentu kana keessaa qooda qaba? Malaayika qabamo, ambiyaa qabamo, awliyatu qabamo? Namuu qooda kana keessaa hin qabu. Uumaa kana keessa Rabbii tokkochatu akkanatti, subhaan Allah, malaayikaa heddummeenni isaanii Rabbii tokkocha malee namni biraan beyn. Eenyutu uume? Ka humniti isaanii akkamii? Ka jajjabeenni isaanii akkamii? Ka kanumaa waliin waan Rabbi dalagaa jedheen malee hin dalayin, akka ilma namaa kanaa miti. Gugurdinni isaanii gaaf tokko nabiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam Jibriiliin alayhi salaam akka Rabbi isa uumetti gaafa argan, kooluun isaa dachii tana mara qixxifte, bayaa fi dhiya qixxifte jedhe Jibriil alayhi salaam. Kanaafu akka Rabbi itti uumetti marraa takkatti qofa Rabbiin itti argisiise. Tokkochi akkanaa hedduun isaanii akkami? Laa ilaaha illa Allah. Amman khalaqa samaawaat, akkuma reefitti akeekame, waan samaa jiru wajjiin samaa tana kullii ka uumee fi wal ard, dachii tanaaf wanni dachii tanarra jirulleen, kan socho'uuf kan sochoonelleen, laggiyyaa'u, laa ilaaha illa Allah, bahr, bineensi mukaa, allaattiin, wanni asirra socho'u marri, gaarri, dhagaan, biyye, yani maal jenna, وما فيها من جبال وبحار وأنهار وأشجار وغير ذلك، wanni biraa ka Rabbiin uume. وأنزل لكم من السماء ماء. أما اللي ربي يشوف آيات، سبحان الله، ربي قرآن كيست بك توكت أكنا جريوهم بك برات أكبرات سيما. yoo kanaan sii galuu baate, akka kanaan sii galu. Yoo kanaan sii galuu baate, akka kanaan sii galu. Yoon qara'iniif yoo xiinxallaa malee ka qara'uti taate, bu'aarraan buufattu. Qur'aana kana wayta qara'an, qara'uu irratti ajrii argachuu qofa osoo hin taane, akka itti dalaynuuf. Wayta san milkooyna. وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. وأنزل لكم، أي لأجلكم، من السماء ماء فأنبتنا به حدائق، بساتين، أتاكلتي ميقة، ذات بهجة، ka yoo laalan nama gammachiisu. Ee wallah, kana warra ataakiltii qabutu beeka, warra qotutu beeka. Subhaan Allah, wani Rabbi lafaa baasu kuni wayta lafaa bawaa jiruufi wayta ol siqeefi wayta ga'inne marti isaatu naman gammachiisu. Zaata bahjaa, ka yoo laalan gartee laalchi isaatu nama gammachiisu, ijji nama laaluudhaan qananiitu. من كثرة أشجارها وتنوعها وحسن ثمار. إيه والله، aynata hedduudhaan thamaraa isii irraa argamuun. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. Aboo, isintu mukkiin kana isintu margisiise, isintu biqilchiise nuhi jaa Rabbiin. Ee wallah, ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. Timira laal, muuza laale, برتقانة laale, تفاحة laale. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. Osoo Rabbiin rooba buuse fedhii ofiitiin kanaan nu qananiisuu baate, waan nu harka keennan godhannu ta'e, nutu akkanatti baasa, nutu akkanatti midhaaysa, nutu akkanatti daraarsa. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. Rooba buusin Rabbiin kennu. Subhaan Allah, kaan laga yaa'u godhe, masnoo irraa itti qabanii akkanatti Rabbiin gartee kanaan nu qananiise. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله. أإله مع الله، Rabbii wajjiin ka biraa hin jira ka kana isiniif godhe, ka kanaan isin qananiise? Rabbii waliin ka biraa jira? Eega kan jiraanne taate, maaliif inni dhiifamee ka biraa gabbarama? Maaliif inni dhiifamee ka biraa kadhatama? Wayta cinqaman nu dhaqqabi maa jedhanin? Rooba nuu kenni maa jedhanin? Eennu hin qabne si malee maaliif jedhanin? Subhaan Allah, Rabbi hin qabne, eennu hin qabne si malee maa jedhanin? Ka jedhamuuni haqa godhatu isa kana. Kuno ka akkana namaa godhu kana, ka akkanatti nama qananiisu kana, ka akkanatti waan kadhatanii miti waan hin kadhatanillee namaa kennu kana. أإله مع الله. Waan hin taane kuni. Rabbii wajjin namni kana isinii godhe eegan jiraatin, maaliif isaa wajjin ka biraa gabbartan? Maaliif isa dhiiftanii ka biraa kadhattan? Isaa wajjiinuu kadhachuun hin tahu bira tartanii isa dhiiftanii ka biraa kadhattanii. Namni tokko waan naan jedhe, nama duraaniin ijoollumatti waliin jirru. Makkaan turree waggaa 6 taa'ee biyyatti wayta deebi'u, waan duraan keessa waliin turre waan beekuuf, waan tokko tokko waan wayta ani isa gorsu, isa yaadachiisu, ani jedhe, gaaf tokko jedhe, ummanni keen rooba dhabanii, meeshee Huseenitti haa jeynu jedhanii gara dirree garagalanii ciisan jedhe. Kuni kama yoo duraattu nuhu wayta biyyaan deemin arginu, nama tokko qofa taa'a jedhe, hin ciifne, ormaa waliin hin jiine, hin jiine ormaa waliin. Itti siqeet, maal abboo, namni marti akkanatti jigaate maal? Waan naan jedhe, bar nama biyya Makkaaf yooka Madiinaa turee miti, nama biyyaati, laakiin nama xiinxallaa qabu. Waan naan jedhe, aboo, yoo kana Shee Huseenii ka goonu taate, Rabbii maal hambifne? Naan jedhe. Ee wallah, xiinxallaa argitani. Ka itti jigan eenyu? Ka sujuuda godhaniin eenyu? Ka kadhatan eenyu? Rabbii tokkocho qofa. Fa subxaan Allah, achiin aboo, wanni kuni karaa miti, adaa akka nuun jedhanii miti. Osoo xiinxalline, wanni kun adaama badhee jiraati. Wanti waan biyya Makkaa fi warra Madiinaatti baratee galee qofaa miti. Namni yoo xiinxallaa qabaate, hatta biyya keessatti illee hin jiraa jechatu mataa kiyya seene jedhe. Subxaan Allah, ka rooba namaa kennu yoo kadhatan, ka itti jigan, ka kadhatamu Rabbii tokkocho qofa. Biyya Makkaa tanatti zamana duraanii rooba dhabanii, muslimtoonni yoo roobni dhabame maal godhan? Rabbitti booyan, Rabbitti booyan. Wata zamana nabicha alayhi salaatu wassalaam, wata isaan jiran, isaaniin nuu kadhaa jedhanii. Gaaf tokko roobni dhabamee, namni baay'ee miidhamee, allaattiin miidhamtee, wanni fardi, gaangeen, gaalli, wanni jiru marti miidhamee, nabicha alayhi salaatu wasalaam khutbaa jum'aa godhutti jiran. Tokko os seenee, yaa Rasuul Allah jedheen. Isaanii khutbaatti jiru. Halaakamne, roobni dhabame, wanni jirtu marti halaakamte, Rabbiin nuun kadhattanii, Rabbi nuu kadhaa jedheen. Waytuma san nabiyin Rabbi alayhi salaatu wassalaam harka ol fudhatanii rabbii ofii kadhatanii. Waytuma san duumessi dhufe, waytuma san Rabbi rooba isaanii buuse. Torbaan tokko ha gaafa jum'aa waan jedhu sahaabaan wayta inni akkana jedhu, wayta nabiin Rabbi alayhi salatu wasalaam du'aayii godhan jiran irraa ka nu himan, gara manaa wayta dachaanu rooba keessa dachaane jedhan. Rabbi isaani rooba isaanii buuse. Idan hatta nabiin Rabbi alayhi salatu wasalaam Rabbiin kadhatan male, khalaas, abshiru, ammaa isinii rooba, anatu isinii kenna, anatu isinii roobsisa hin jenne. Waytuma san harka ol fuudhatanii kadhatan. Sahaabichi illee nuu kadhaa jedheen, maa nuu kadhanne, maa nutti ilaaltan jedhe malee rooba nuu kenna hin jenneen. Nabiin Rabbi illee alayhi salaatu wassalaam isinii kenna hin jenneen. Rabbiin kadhatan. Ka kadhatamu Rabbuma tokkocha. Gaaf tokko biyya Makkaa kanatti rooba dhabanii, zamana nabiichaatii miti alayhi salaatu wassalaam, eega orma sahaabaallee dabranii zamana taabiyyoota keessa aadatti yoo bahanii Rabbiin kadhatan Rabbiin roobaaf. Gaaf tokko, subhaan Allah, qissa waan amma isinii himuu heduu kana keessa waan ajiibaattu jira. Namni Rabbii qofa, Rabbii ofii qofaaf qulqullooytuu yoo dalage, dhoyfatee yoo dalage, osoo inni oduu hin qabne Rabbi waan isaa kenne gartee bar itti baasa. Inni namni haa arguun fedhu, laakin Rabbi ammootu akka namni argee isatti hidhamu, karaa isaa kana deemu gochuuf, karaamaa isaa mul'isuuf bara itti baasa. Warri Makkaa baanii rooba Rabbiin kadhatanii, akka aadaati miti, haga aduun dhiitutti hin roobneef jedhan. Tokko ka Rabbi malee namni isaan namni biraan beyne achii ka'ee Masjid Alharaam dhaqee raka'aa lama salaatee, Rabbiin maal jedhe? Yaa Rabbi jedhe, gabroonni kee sitti bayanii si kadhatanii, sitti bayanii jecha Masjid Alharaamitti bayanii si kadhatanii, sujuuda keessa bar sujuuda keessa haala jirutti jedhe, إن عبادك استسقوك فلم تسقهم فأسقهم. Gabroonni kee rooba nuu kenni siin jedhanii hin kennineef, kenniif, roobiif jedhen jedhe, roobsiif. Fasubhaan Allah, wayti inni akkana jedhee du'aayee kana kadhatu, Abdallah ibn Mubaarak jedhani, aalima guddaa Islaamaa ka warra Makka keessatti beekamaati. Xaafa xaafanii multazamiin qabatanii Rabbiin kadhachutti jirani. Du'aayii namichi kun kadhatuufi akka Rabbi isaa itti awwa maaltu argame? Roobiif jennaan Rabbi waytuma san roobe. Abdullah ibn Mubaarak du'aayii namicha kanaatiifi akka inni itti kadhateefi akka Rabbi itti isaa kenne ajabanii, eennu namni kun, eennu hin tahin akkanatti Rabbi isa awwaatu? Lafti galgala, ifaan hin jiru. Ati eennu jedhaniin gaafanne, ati eennu jedhaniin gaafanne. Duuka deemaniit mana inni galu beekan ilaalanii ganama itti deebi'anii, yoo deebi'an mana gabroon itti gurguramu. Abbaa gabroota gurguruun, aboo gabra bituu barbaadanaa gurguri jennaan, nama dalagaa ta'u, nama jajjabu, fufurdaa haga wayii ga'u kana mara fideef. Kanaa mitti rakki kanatti, leanno halkan qiyaasa godhee jira, namni kun nama akkamii kanatti hin ajamu. Deemee deemee nama tokko qofa, aboo nama laafaa tokko qofattu hafee, kana mara hin jiru, mee fidi jennaan hin fidu. Yoo fidu isa sani kana hajama jedheen. Maa sii godha? Waan naa godha natti beeka, natti gurgure irraa bite. Kaanii waliin deeman, maa na bitte boo, nama biraa dhiiftee namni biraa kan humna qabu kan sii dalagu jennaan, baga na gaafatte sitti hima jedheen. Wanni si bite wayta ati eda Rabbiin akkasitti kadhatte. Rabbi si awwaate san saniif na agartee jedhene. Soba jedhaniit mee ammallee salaata dhiifama naa gootaare ee jedheen. Kamaaliif sibin sujuuda godheet salaate achi keessatti maal jedhe? Allahumma yaa rabbi ho لقد علم الناس ما بيني وبينك فخذني إليك. Waan jidduu tiyyaaf jidduu tee jiru namni beeke, amma gara keena fuudhi jeen. Dhoyfatee dalagachuu duraan akkuma sujuuda keessa jirutti dabre jedhan. Fa subhaan Allah, idan kana kanaan Rabbi nama tiisa, kana kanaan Rabbi rooba namaa kenna nama hattaa du'aa'ii isaa. Kuno waliyyi yoo jedhan kana abbo ka of jaju sanii miti, ka waan Rabbi isaa kenne dhoyfatu kana. Kanaafu wani jechuu kajeele maadhin Rabbiin rooba kana buusee akkana. أإله مع الله, Rabbiin walin ka biraattu jira? Hin jiru ka biraa Rabbiin walin ka kana namaa godhu. Kanaafu aya tanallee guunne itti aantullee irraa dubbanna. Haga walitti of duratti walitti deebinuuf agasiif nagaa keessa nu jiraadha. Nama dhagahee waan dhagahe kana irraa bu'aa buufatu Rabbi nu haa godhu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.